Tahayyarat dhamaate al-awhaamu sehaan namaa. Fi kunhi jechuun akkaataa wasfi himiinsa isii kun akkana jedha, tuun akkana jedha. Namni marri bareeduma isirra waan bareedaa tokko namni bara himee himee dhama'ayyu keessarratti dandeeyyuun himu jechuudha. Faqultu. Faqultu jedheen ifirraa dadhabnaan. Dharinii. Dhariinii na dhiisi jedheen. Wa'udhurii. Wa'udhuriinii. Wa'udhuriinii jechuun udhrii kiyya narraa qeebalii. Faqultu jedheen dhariinii jechuun na dhiisi. Natti bareedan oliin na dhiisi jechuun na miite. Wa'udhuriinii jechuun gidee naa laal. Na gideesse jechuun. Fa'innini. Fa'innani an. Shugiltu. Shugiftu jechuun jaaladhe irra booda si dhiise shugiftu jaaladhe. Bitahsiili al-uluumi. Bitahsiili walitti qabatu al-uluumi beekumsaa. Wakashfihaa saaqu beekumsaa jechuun shugiftu jechuun ee shagafaa hubban jechuun ee ahbabtu hubban shadiidan jechuun. Fa'inni an shugiftu jaaladhe. Ifitti himaa jira. Isiillee itti himaa jira. Zaahiratti bari itti himu. Inni shugufta akkana nazmi ifitti baasaa jira. Jaalala isii san na dhiise jechuudha. Isima godhe. Isii jaalataa jedhame jaalala qalbii isii keessa dhaabatte isima godhe jaalala sanitti haasawaa narraa taa'ii. Inni shugiftu jechuun an jaaladhe. Shugiftu jaaladhe bitahsiili waliin qabatu aluu beekumsa wakashfi hasaaqu isii. Maa isii keessa bareedumti itti ol dhaabataami amma amma dura dhufaami kana baraa firra nazmi itti baasaa. Walii fi talabil ilmi. Walii naa tahaadha fi talabi barbaada ilmi beekumsaa. Wa fadli wal Fi fadli. xilaabi yoo dhelle tokkuma barbaacha al ilmi wal fadli sadarkaa wattuqaa sodaa rabbii. Ghinan. Ghinan jechuun durummaan naa tahaadha jedhe kana barbaadu nu nagaya. An ghinaa'i al-ghaaniyaat. An ghinaa'i jechuun weedduu al-ghaaniyaati jechuun weeddiftuuwwanii. Wa gharfihaa. Wa urfihaa jechuun hafuura yookiin foolee isirraa durummaa qaba jechuun. Ghinan jechuun durummaan wal ghinaa diddul faqri. An ghinaa'i al-ghaaniyaat bima'na taghannii wal ghaaniyaat al-mughanniyaat. Ghinan durummaa qaba. An ghinaa'i jechuun weedduu al-ghaaniyaati weeddiftuuwwanirraa wa arfihaa. بفتح العين وسكون الراء بمعنى الرائحة مطلقا والمراد هنا طيبة هفور متى توسلا عرفين كن أما ستة فرقاري يعني لذة العلم مئة علم منعتني عن الميل إلى الشهوات. ما توتك أسود ربي. Amma asbaabu nisyaan al-ilmi. Daguu sababoonni isaa dagurra si kaasu. Fa'aakulu kun. Fa'aakulu nyaatuu alkasbarati jechuun dimbilaala. Alkasbarati. Nyaatuu alkasbarati dimbilaala arraxbati jiituuti. وأكل التفاح. إيه مبتدأ خبره فيما بعده تورث النسيان والكزبرة بالتركية فان تركي تكاش Kashan jedhaniin jedhu afaan Turkiiti kun. Fa'akulu nyaatu alkazbarati dimbilaala arraxbati jiituti. Baala isaa tahee firima isaa tahee zaahirrummaan isaatu kan amma shittoo ta'u kan. وأكل التفاح الحامض. Wa'aklu nyaatu attufaahi tuffaaha yookiin appilii alhaamidii dhangaggaa ta'eeti. Wannadharu ilal masluubi. Wannadharu laalullee ilal masluubi gara fannifamaa jedhan. Wa qiraa'atu lawhi Milan isaa nama. Wal qiraa'atu dubbisuu lawhi jechuun xaawulaa al-qubuuri jechuun awwaalaa yaa'anii qiraa'atu nuquush ahjaar al-qubuur. Dhakoota yookiin xaawulaa muka qabrirra kaanii barreeffama maqaa ibaluuti baraa ganaa du'e aalima akkanaati jedhanii barreeffama achirratti barreeffamu sanillee dubbisuun fokkataa. Barreessuun hin ta'u bara achirratti. Gara almasluubi fannifama. Masluub jechuun min al-insaan. Wayadkhulu fiihi al-mubtalaa namni mokkoramaa illee keessuma gala nama hokkolu ka ija hin qabne ka eeganaa duuba waan adda addaa irraa waa ta'e ka gorora yaasa deemu ka wanni ta'u waan akkanaa kanneen laaluu guddisuu illeen ibtilaa. Ama kun maal irraa fannifame? Masluub jechuun kun ima ajjeefame fakkaata. Ajjeefamee fannifame. Ishi jedha. Wal guruuru. Wal muruuru dabru illeen as keessa galaa. Beeyna alqixaar. Beeyna jedduu qixaari jechuun hidhama aljimaal jechuun gaalaa jedhan. Gaala walitti hidhame. Gaala walitti hidhamee deemu 10, 15, 20. Walitti hidhanii haadanii namni tokko bichaan ajajee deeman. Kanaaf wal muruu dabrullee beeyna jedduu qixaari hidhamaa alibil jechuun gaala bikasri qaafi jam'u qaxrin. وإلقاء القمل الحي على الأرض. وإلقاء درب لنا كسما القبل هنجران الحي جرا على الأرض دجرت المعروف هنجران بكما كان. إن الجيسن. بدأ وبدأ هنجران برا مخلوق دون كيسا. إلى رجل أدخل قملته في شوكة فتجاوز نمني هنجران قري وراني لفبوسي براديف. ثم بعد أيام guyyaa 3 bulee رجع عليها تدبئ فأخرجها من الشوكة. قري كيسا بعد فإذا هي هية جرتي. فوضع على ظهر يده فعضه. ويتمسن إن في الرد بسبب وفي الرجاء ويتمسن إني كسوما برا جايا كاسم ميتشاني أدو كيس تيجي 4 5 تاي. إيجا سيجا بس إن قرأت اللي إمجرا. ديني كيسا سوتي إسا أداته دوغي ديكو ويتنم قرأته هفور نمر به سوتي جراتا دي. وان بدأ. والهجامة قوبة على نقرة نجيسا. والهجامة قوبة لين على نقرة أوكو الكفها كونيرين أن بك بدا قوبتون بك فهمي دبلو جرا ديني كوري كا أكتر فنجتي تهي كام نما كيستا أجرامي kunniin ammoo waan maraatuma waan adda addaa shir maal jedhanii wayita garii nama garii jedduu waatu irra bahu hin jiru. Wayita garii maraatee wayita garii fayyu dhiiga fa'aa tokkos keessatti hafee guddata. Kooban ammoo dhiiga keessaa xuuxuun waan kana maraa keessaa balleessa. Bakka malee yoo koobatte ila as duuba yoo koobatte as duuba koobatullee waan daguu nama guddisu jechuudha. Waa dagata namni akkasii daguu guddata. كلها تورث النسيان. كلها مرسيت تورث النسيان دغو الجفت غري قسم الله رغاني رتنجو تجربه ركاجو جرالي تجربه كنا تكاز جامون ايه وان غري نا قسم تجربه غري نا قسم رامتي قفا فاصل روكو القفا كنيري دوبا كان يچولالا بكام نمني غرين اتغبته راغت جيرسن فاصل نقرتي روكو القفا لو هيچون طاولا القبور اولا sodduu qabrii argitanii qabrii gubbaa muun dhadhaabatu achirra barreeffama maqaa namni barreessu san dubbisutu hin taane. Jogola kam? Nama beekamaa jogola godhanii. Ka akkam lafeetii moo amma waaqa guutuu maali kararra dhaaban kana moo qabriin jala irratti hidhessan bara sun qabriin jala hin jirtu inni badhaabani. Haa ta'u dhaabuun hin ta'u jedhaa. Yoo dhaabdee yeroo san barreeffama kanan baanu nu dubbisuun sun. Faslan maal fayyada jedhu faslun fasli. فيما يجلب الرزق وما فيما يجلب وان يجلب فيتو الرزق هري وما يمنع وان رزقنا ودوغ يو مال دليت رزقين سلفت يو مال دليت رزقين دبت وما يزيد في العمر وان عمرنا ما دبل وما ينقص وان عمرنا ما سجر كما شريان دبته. ثم لا بد لطالب العلم حفوظ سنجرو نما علمي بربادورا من القوت يجوني يعني كي يتقوى به في طلب العلم من القوت قال برا ومعرفة ما يزيد فيه ومعرفة بكر ما يزيد فيه وان كان كيسة تبلو وما يزيد في العمر وان عمرنا ما اللي دبل وان رزقي في تجنب طالب علمي رزقي برباچساف وما يزيد فيه وان رزقي سي دبلو اللي بيكو قبل وما يزيد وان دبلو اللي في العمر جرينا نما كيسة وصحة فيانا ما دبل ليتفرق كل كلاوف طالب العلم بربادا علمي للسعي إلى غرضه للسعي ديموف إلى وان إلى غرضه يجون كايو ستيرن وفي كل ذلك مركنا كيست صنفوا كتبا كتابا ولك بالرزق ما يجلب الرزق ما يمنع الرزق ما يزيد في الرزق وما ينقص في الرزق وما يزيد في العمر وما ينقص في العمر. عدد تبين الدلائل الكل رقا مرا عددنك باب تجري. فأوردت في دجدنا ها هنا ستي بعضها غريسي على سبيل كراء الاختصار قباب سرت قباب ستهم هم قبابا ويميد بدئ ست. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. رسولك جد. لا يرد القدر. لا يرد ديبس القدر وان أزل سد برفمسن. إلا الدعاء. كدا ملي يو در أزلت لن جلت ربي سنجد كدنان يو نهيومتل ربي سنجد أزلت ربي في كدنان ربي رجل. ولا يزيد في العمر. ولا يزيدنا ما دبل في العمر جرينا نما إلا البر. إلا البر بر يجون تلو أولو ملي أن هذا أبدي تلو أولون أكسو نما بدأت اللي تلو أولون وأن تلو نما عمري نما دبل. وما يزيد إن دبل في العمر إدمنا ما إلا البر يجون تلتو ملي أن تلو نما تقولو. فإن الرجل لم تجي لا يحرم الرزق. لا يحرم إنهم كيف مع الرزق هي بالذنب سبب معصية يصيبه دلقوت بججو سبب رزقي سلا أرغتا جر رزقي ستي ديما جرتو سبب معصية إني دلقيت في ربي إسهونجس. لا يحرم الرزق رزقي نونجي فما بالذنب سبب معصية يصيبه. فمعصية هذا الحديث وحكمه الحسن صحيح. ما حديث كان إنن الباني فايرو يدو حسن جران حديث كان ويستدل به على بعض شواهد. لا يرد القدر إلا الدعاء كن حسن جران ورقرين ضعيف غير جران، لكن الراجح حسنه الشيخ أحمد شاكر. أحمد شاكر صحيح سام مسند إنكسر حديث مسند إمام أحمد كسر حسن جت بريدة. أما قرآن ما جل يمحو الله ما يشاء ويثبت وعندهم الكتاب الأمين يمحو الله ما يشاء ويثبت سن هل هو فيما هو في اللوح المحفوظ أو هو ما في صحف الحافظات؟ وأن هلك ملائكة كيس جروها كم رب ولا المحفوظ كيس جروها ويتيمح الله ما يشاء ويثبت كفيدها كي كفيدها دي سيد ومدور التبرع سير راها كيتشو ورقرين كا لا يستأخرون ساعته ولا يستقدمون آيات بكبرى إذا كسته إنكو إلى ربك لوح المحفوظ سنة كما كملائكة هرك ملائكة لوح المحفوظ كيس يروك هلك ملائكة غرغرة غرغرة لوح المحفوظ إن كيست ربي وانا كانت إنما تكرم مرسيس كهرك ملائكة كيس يجروا عالم يو إني رحمة فيما تنفت عمري سادة بلابي يو إني رحمة فيما تنفتين عمري سار رامورا لوح المحفوظ إن كيست ربي بيكوان تيفا كإني رحمة ما تنفت درانو ملفتا يوكي أكني رحمة في متن فنوان بيكم رب الدرانو مريلا فكاي مرمي جدمايو عمري سابقكم ملائكة مرب سنتنم إيه كلون محفوظ بكيرا كملائكة تنمو يوني رحمة في متن فتى دبلا رب إن دبلا من يوني يقول يوهر كم أك ملائكة لا لوان دبلا فكاتا ملء رب الدرو بيك أكني متن فن عمري ساعدن لا ساكنوا ساعته ولا ساكدمون بكم ريجو. ثبت هذا الحديث. كناف عمري إنما تكون دبلا من الرتيجون كهرك ملائكة ملائكة ربي يجوم ريجو. إيه بكم ولا زن ربي موان بيكم دراوان مرات عمر إني رزق رحمة ما تنفتا رزق تسابنا ما دران ودبرس ربي كرته ونسون الرادة بتي در ربي دبرسه فيمي ملائكة نمو أرجني ما مخلوق أجر لين برا هما حكم حركة برسني دائمًا سيوتات ملء ويجي بيكني برا بيكني نملك كنا مكاناتي بيكن. ثبت هذا الحديث. تكل بيتي لو ما تملك لو ما فوز ما لو ما فوز دتة دمتني ولا قصد. ثبت بهذا الحديث. كم برا وان مخلوق يتقول فوق متى دندتين دمتني أسو ربي يفور عليه لو ما فوزين. جروا برا إرا بريفتيمي ما كان رسول المسجد سمعت لمستوى أسمع فيه شريف الأقلام أسو مئراج سمعت لأول دميرا بوتا قلم الملائكة إرا بريفتو سن مرة أجهيج الملائكة ترى لك تلو المفوز سن أكبلوه كان شرحي قوت مرة تنقر سن مو لو المفوز إن كسريو رب يمي في كسر بريفتمله أما نبي تكون دعاء مكان حسن بن محمد حسن بن محمد يوم ملي يك سيد الجيران جناي ما في رب أما في حسن تدعاء بتشاتي مملي كأكناتي كجنت أكناتي وأنا كناتي إيجازيتي ما فكان ملي مكينة روبي كأمي ربي برا مكينة كان نمشي روبي مكينة بتدو إدوغان أزرائيل والملك موتين كن أشياء بتوري النفو إني يوم كنا ستة لفر أويت. Lafarraallee kararraallee utaalee badhee garas bu'ee daami bakka bu'eetu sanitti taa'ee eegay. Garamii dhufaa jira namichi garanii as dhufaa jira asiin gad dhufaa jira garanaan dhufaa jira hin beeku malakul mootiin kun. Rabbi ittiin himu ammoo takka seeraa miti ittiin himu wayituma inni lafa dheessa bira bu'ee jaarke gubbaa gad bu'ee lafa ol ba'ee waa maleekatti isa malee ammoo sa'aatii sanitti namni biraa achi hin bu'u. Achi jirti. Maqaa barreeffatte gaaya bifa uffata inni du'u maraan barreessanii kennaniif takka walitti jalaa duudee ka biraa fuudhee dhageetta. Hin fuune takka hin duune. Kaafiraallee maa riskii rabbi inumaa kennaafi kaafira inumaa rabbi sababa kufrii isaa sanii dabalee kennaaf. Ama bara amma dubartiin maanuu sa'a wayita ilmattu ka irraa amala hammaatu bara ishiin itti guddisen. Argitanii? Ka irra amalli isaa bada dubartiin san jala irratti gurti. Jaalatteetii miti bara akkanumattu ama lafumayyuu ta'e lafa gammoojjii baddaa irra taa'utti guuran kan qoricha irratti fe'an bara ta amala hammaatte tan haylii waa itti naq guuran. Malee maaltu wanni jaalatee sitti hin fakkaatee rabbi itti akkanatti walii sobaa jira. Sobee adadaan as sobee adadaan rizqii ilma ijoollee isii akka itti qaqqajeeltu bareeduma isii barumsa isii guutuu isii waajjira keessatti baankii keessatti waan maraatti qajeelchee inni bakka jannatuma si hayyu kure. Rabbi ammoo sobaa jira. Gaangee fayyaalatti iyyuu akkanumatti harkaan qabata yoo isii waa diddee kooboo jala qaban. Yoo isiin wayta maraa kooboon tun qullaa na sobanii beeytee si rakkifte hoo waa itti nayxa. Osoo isiin argitu itti nayxa. Osoo isiin argitu. Rabbiilleen osoo isiin argu islaama hiyyeessa godhee isa ammoo dureessa godhe. Amma islaamuma keessa fuu namni haylii rabboomii qabu yookiin haga isaa san hin gahu. Rabbi namni haylii rabboomii kana qabu maal godhe? Iimaana isarratti hirkisee kun sabrii qabaame islaamuma ta'ee yoo xiqqo maraa inni olii gadi wanni jedhe waa jala bubuusa. Mukkuree akkasumatti akkana dadhaban. Rabbi ammoo wanni haga duniyaan jiru. Gaafa duniyaan sitti qajeelte waa takka rabbiin hin kadhan. Amma masjidumatti osoo rabbi isin haa duroomsu akkana jedhee du'aa godhani. Hiyyeessatti irra hayli ol fuudhee du'aa godhata. Kun ofirraa ameen jedha. Suutuma jedha. Maan qabaami? Bara akkas itti fakkaatti yoo isaa duniyaa seeta haga bira jirtan. Rabbi ammoo waa beeka. Namni haga yoo waan qabaatin rabbiin kadhatu hin jiru. Gaafa beelee, gaafa rakkate amma wayita rakkatee roobni dhabamee rakkatee beelli biyya bu'ee dhibee adda addaa biyya qabate namni haga du'aa jaalatu hin jiru. Quufnan ammoo jireenyi namaa tollaan nama du'aa godhu jibba namni maal godhu? Silaa yeroo ammaan rabbiin kadhatanuu gaafa namaa qajeelte maaliif yaa rabbi narraan fudhatin jedhanii yeroon kadhatan kana malee wayita dhabanii miti. ثبت بهذا الحديث Hadiisa keessa jiran lafatti miti. أن ارتكاب الذنب Maasiyaa dalaguun سبب حرمان الرزق sababa hirmaani hongeeffamu arrizqii reeti. Maasiyaa dalagnaan rizqii dhabde beek. خصوصا Keessattuu الكذب sobneedha. Wanni haga kijibaa hiyyeessa nama godhu hin jiru. فإنه يورث الفقر فإنه kijibneedhaan yuurisuun dhaalchisa alfaqra hiyyummaa. وقد ورد فيه Namni hedduun nama kijibuu idmee kijiba guddata taanaan rizqiin takka bira hin jirtu. Waan edana iyyuu waan dhuguun buna dhabee nama jala deema. Beekan rabbi akkana godha bara nama وقد kijibu nama ورد فيه heddumminaan حديث kijibu. خاص Hadiisa keessa dhufe yookaan وكذا akkasuma نوم الصبح يمنع الرزق nawmu subhati jedhe kun kan namni marri irra jiru. Ganama subii rafuulleen yamna'u rizqa hiyyeessa si godha jedha. وكثرة Subii النوم maraa fa'a inni subii maraa yeroo waa dalagu sa'aatti sadiitti nama ka'u hin jiru afur fa'atti ka'a gariin shan fa'atti ka'a shanitti ka'ee ganama nyaatamu ka guyyaa nyaata. Wallahu subhaanahu wa ta'ala alam.